Dinako maltate mana dibifta maltate dinako maltate dinako maltate dinako amajaji ko dinako amajaji ko maltate dinako maltate dinako atlena gadda inni mona aguga maloji ana wajjin rakkatta na yagaadu daf demte bolla qotta animmo irran utala utales deebi'ee sin argu atis deebitee nan bolla qottu dinako amajaji ko si ilaalen darbe laga gajjallatti animmoo olan deeme laga gajjallatti maal gochiif na eegde laga gajjallatti achumattiin si bukkee darba laga gajjallatti dinako amajaji ko dinako seexana sitayanima yoo na dhageessee silaa maal dhageessa dinako gaararrattan ba'ee olan ba'ee gaarattan ba'ee sirran ba'ee olan ba'ee gaarattan ba'ee olan ba'ee gaarattan ba'ee olan ba'ee gaarattan ba'ee gadan ba'ee olan ba'ee dinako dhaabatee asii gasitti kolfe kolfe dinako mataa kee yaabbatee asii gasi ilaale sin ilaala nan argitu nan ilaalta sin argitu sin ilaala walin arginu walin argitu wal ilaalla sin ilaalu gaarattan ba dinako mataa keerran naphee akka waraabessaa anatti yuusta akka leencaa na nyaachuuf natti adda akka saree natti dutta akka bofaa natti loota akka bineensotaa na nyaachuuf natti deemta akka waldiigeessaa lafa gadi qotta dinako amajaji ko dinaaf amajajiif dina lama keeyyuu tokko mataan kee adaamu dinako Samsooni kuffiftee jilba keerra gadi mataa irraa adde Yoosef immoo si dhiisee kootii isaa sitti gadhiisee deeme ani sarara kunoo kootii uffadhee jira na qoruuf yoo yaadde sitti dhiiseen deema yaa Daliila
Olambe dina ko olambe dina. Maqaan isaa kan eebbifame haala baay'ee kakuun waan raawwatamu fakkaatu jechuu gaafa laamu. Yeroo darbe akka lola qabu dubbadheen ture miti lolamtee gara gaaraatti ol baate. Maal yeroo darbe seexanni lola baay'een kaamne hojii keenya kanarratti. Baay'ee karaa namoota hedduu seexanni baay'ee ni lolee. An akkam akka ta'e hin beekan jilbi keessan eebbifamu.